Oduu gammachiisaa. Baga gammaddan, baga gammanne. Hawwii fi dharraa keenya jaarraa hedduu kunoo arganne. Lalistuu bonaaf gannaa, magartuu yeroo hundaa, biyya hayyuu fi goototaa, biyya seenaan ishee guddaa. Burqaa qaroominaati. Mootii Abbaa Jifaari. Jaalala mallattoon isaanii ilmaan Gibee shananii. Dachii madda nageenyaa kan tokkummaadhaaf ulfinaa. Biyya Rabbi badhaase. Jimmaa miidhagduu keenya. TV'n Hamilton biyya seena qabeetti, magaalaa seena qabeetti, biyya Abbaa Jifaar irratti ummata seena qabeessaa waliin Bitootessa 6 bara 2012 baallama qabatee jira. Egaa uummanni magaalaa Jimmaa fi ilmaan shanan Gibee hunduu akkuma aadaa isaaniitti harka isaanii bananii arhibuu anaa dhufu jechuudhaaf qophii isaanii xumuranii jiru. Maanguddoo fi maanguddittiin, dargaggoo fi dargaggeettiin, xiqqaa fi guddaan keenya kamuu tumsa miidiyaa Hamiltaniif qabnu guyyaa itti agarsiisnudha. Guyyaan yoom kan jettaniif, Bitootessa 6 bara 2012 magaalaa Jimmaa istaadiyeemii guddicha Abbaa Jifaaritti wal agarra. TV'n Hamilton haamilee uummataati.